بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومني كان جمنا كان جما كان بها كان لتا سلام تنكن كان أفان كان أجيسني في أفان ومر أجيسن هم ديكسن ولا ما قالت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هيك بربادة ما كانوا ترجمنو بلس كينيا يرود هو كيس جرا إسلاما جرا أمنتي دلو تسات ديبه سبب سنران كان كأ ميدان gurguddaan qabeenya isaa mana isaa daa'ima isaa irra gahee qaama isarraan isa dhumarratti qaama isarraallee kan gahee obboleessa rabbiin obboleessa iimaanaa obboleessa muslimaa kan rabbiin nu taasise waa isaatiif isa hubachuudhaaf isa dubbisuudhaaf jamaa kana wajjin asitti argamneeti jirra inshaallah waan isarra gahee fi waan inni irra gahee fi wanta fuulduratti illee isaaf barbaachisu maal akka ta'e inshaallah walumaan kan hordofnu ta'an Nur Fasilin jechuun barbaada. Hayyee assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Egaani namni biratti argamnu kuni obboleessa keenya kanaan dura Saamii jedhamuudhaan beekamu amma immoo Muhammad jedhamuudhaan beekama. Mee isumarraa dhageenya maqaasaa mee maqaa kirraa kaasiitii dhaggeeffattoota keenyaafi. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ani duraan Saamu'eel Gabbisaan jedhama. Amma alhamdulillah Muhammad Gabbisaan jedhama. Alhamdulillah. Muhammad dhiyoo kana baay'ee akkasii dhukkuu dhageenya jirra. Sababiin dhukkuba kee kana maalidhame? Sababiin dhukkuba kiyyaa sani gocha tokko illee hin qabu xiqqoo na waraanname. Maaltu si waraane? Maaliif waraanamte? Sababuma shaadaa qabadhee islaamummaa seeneef jecha na waraanan. Sababii shaadaa qabattee yookiin immoo amantii islaamaa amantii biraarra gara amantii islaamaa hordofutti waan dhufteef waraanamte jechuudha. Gara amantaa islaamaatti ergan dhufee guyyaa gabaabduu keessatti bakka gara amantaa kanaatti deebi'edhanii iddoo lallaba garaagaraarraa naa barreessas turan xaalayaa harkaallee naa kennaa turani anin didee sana booda irratti daa'ima waggaaf ji'a ja'a haatima. Otoo achitti hin darbiini sababiin ati waraanamtee fi bakka amantii ammarra jirtu gara amantii jalqabaatti deebi'ee jiranitu si waraanani? Amantaatti deebi'ee tajaajila irratti deebi'uu qabda. Yoo kan tajaajila irratti hin deebine ta'e yookaan afaanuma baasee obboleessumti abbaa kiyya yookaan ati du'a yookaan sin ajjeesa jedheetuma natti na ajjeese jedheetuma ani dhugaas natti fakkaanne yeroo masgiidaa bahu galgala eeggatanii nama ja'a oltachi jira. Dhugaan waraanuun hin argaa eenyu akkana waraanuun arguu dadhabee. Garuu kootii takkan na biratti hafe kootuma san qabadheen achirratti kufe kootuma san irratti qabannee san hin deemne kootiin kan gurbaa duraan na bira hojjetuuti kootuma san irraan qabadhee hunda isaaniitu haga danda'amu tolaa to'annoo seeraa jala jiranii ammoo ani amma kana waan kana badii kanan qabas jedhe waan beekuun qabu. Okay, kootiin namichi si waraanee si biratti waan argamee fi namoonni si waraanan addasii ba'an yookiin immoo kootichi ragaa sii ba'e jechuudha. Sababuma kootii saniitiin poolisiin qabatanii sanumaan haadha manaa isaa bira dhaqanii nasinaa waraananii Adaamaa galanii Adaamaadhaa dhufanii Qaallittii bakka isaan hojjetanitti achi qabaman ergasii asitti. Tarii walitti bu'iinsi kan biraan hin jiru Saamii siif namoota dhiibbaa kana sirratti godhan gidduu? Ani guyyaa tokko yoo faarfannaa ta'e yoo tajaajilaaf na waaman deeme malee guyyaa takka ilma namaatiin wal dhabeetu hin beeku. Guyyaa takkitti gaafii gaafadhe sanirratti xiqqoo ishee faarfannaa yeroo arfaffaa amma hojjedhe kanarratti faarfannaan kun hin gadhiifamu yeroo cuuphamteen booda irratti gadhiifama malee ammaaf dhaloota cuuphameef gadhiisi ati xiqqoo gaafii qabda naan jedhan guyyaa san paasteroota hedduu na bira jira anan qaaman beekus tanan mallee argaatii jiru sinuman jira
isa san maaliif kana ta'e jedheen gaafadhe. Gaafuma sanirraa gaafas charchii keessaa na dhoowwanii na baasanii ani bakka aaruma sanirraa ka'eetan gara sanis hin deemne garanas hin deemne waggaa tokko muluu manumatti daa'imuma xiyya guddifachuutti gattaa'e. Achitti deddeebi'anii na gaafataa turan oduma naniin islaamin islaama taatee naan jedhan. Islaama hin taane manatti deebi'anii islaama taa'ee fincaa'u taatee tajaajila kan mana ga'uu kana gattee naan jedhan. Lakkan hin barbaadu jedheetuma manumatti hafee bakka. San booda odumaan qoradhu ofuma kiyyaaf namni gara nanaan jedhe. Namni tokko namni islaamummaa shahaadaa of harkaa lima halkan laa ilaaha illallah qabu na bira hin jiru. Ofuma kooti wangeelas bakka hedduu waan beekuuf ofuma gaafataa ture sanirraa gara shahaadaa kanaatitti dhufe. Namni gara shahaadaa kanaa kottu naan jedhee islaamni na waamillee tokko hin jiru. Ani islaamumattuu dhiyaadhee maali jedhee guyyaa tokko gaafadhee hin beeku. Ofuma kiyya achirratti ergeetan gaafachaa ture. Okay, waa'ee mucaa keellee kaasaa jirta akka nama maatii qabutti isaanoo maal keessa jiru eessa jiru? Haati mana kiyyaa sababuma kana ta'een waranname kanarraan hojii harka keessaa qabummaa du'a daa'imis immoo baay'een harkatti dhukkubsattee narratti gattee deemte shahaadaa qabateen islaami jettee ishiin bilbiltee himte. Bariitu sana achii dhufanii daa'ima namarratti gatanii ishii fudhatanii deeman. Maaf akkas gootanii jedhee ollaan jiru gaafannaan halkan tokko daa'ima tanaa wajjinoo buluu baate gara biyyaatitti hoo dhufe. Qabatee yoo dhufe yookaan maraate jenneetiina yoo nu gamte immoo ajjeesna maqaa amantaa nu balleessaa gabbayee nu balleessa jedhanii ishii fudhatanii ani daa'ima qabadhee asumatti hafee garan itti ba'uu dhabee garan deemuu dhabee kompiitara tokko harkaa qaba isallee gurguree aga danda'ame tokko namni na gargaaru rakkadhee garan deemu wallaalee gara seenuu dhabnaan booda bakka daa'imni harkaa dhukkubsatte mana yaalaa seente. Ishiin ergasii mana yaalatitti achii dhukkubsatte ammaatte guyyaa duutu kana ammoo inni fayyitee bakka fudhadheen ba'a jedhee halkan sa'aatii wayi achii doktoroonni hin beekanii bilbilanii ishiillee waamanii isaan ammoo hin dhufanii waggaa ishiin dhuftee ol seentee daa'imni kun doktoroonni ana gadi na baasanii waggaa ishiin dhuftee itti kennanii daqiiqaa 15 hin tuune jechuun duutedha. San booda daa'imaanis hin harkisa isaanis hin harkisan. Kan kophaa kiyya ta'e isaanitti bilbiluuf lafti halkan isaan bichaatu qubana qaba. Gara godhuudhaaf naan reeffa fudhatanii hin taranii ishii biyyaan gaanii as deebi'anii manatti ol deemanii meeshaa maraa fe'atan ammoo wanni takka surreen takka oduu manatti naannoo fe'atan. Qodaa keellee saamanii reeffa mucaa keellee jalaa fudhatanii siinsi gatanii deemanii. Anuma bichaata fi reeffas kaafatanii fudhataniitu magalanii. Anuma bichaatu hafee manatti bakka naafti miidhamee harka. Ergasii assanumaayyuu dabarsee du'a daa'ima xiyyaatis uummatuma islaamaa kanas abbarii dhiisinaan jedhanii gara qoraatii kiyyaan deema jedhee tana hundumaa dhiisee isaa bilbilee isaanis mana kiraatu waan godhu dhabee bootaa isaan waan gargaaranii kiraa mana naa kaffalanii meeshaa. Achi gana mana murtiitiin fe'amee achas dhufe ishiin hidhamte ergasii booda irratti sababa mana murtiitiin isaan hundi isaanii namni 21 hidhaman achi guurramanii hidhaman yaani haga sanitti bootaa qayyaradhe karaatiin deema jedhee masgiidhaa yeroon ba'u karaatti eeggatanii gana deebi'anii lammeessitu ammallee deebi'anii na waraana. Bakki si'a lama waraanamte jechuudha. Dursa sababa daa'ima xiyyaa na caccabsanii na dabaddabanii na biraa deeman na waraanne gaafas. Lammeessitu ammaa kanarratti lammeessitu immoo erga isaan hidhamanii nama natti godhanii namaan waraas. Amma na eessa keedha kan waraaname? Amma sombatu na waraaname kunuuf lafiitii kana. Kan waraaname somba keedha? Asirra gadi seene akkanatti dalgaa si'achii miti akkana keessa gadi gore. Somba kana jalatti wannoo jalaan si gadi seene somba kana gidduus gadda gizee bananii to'e kana saaqanii kana kiftii godhanii jirbii bichaadhaan dhiisan. Karaan kun gizee tokko na bokofa amma bakka torbanitti gizee tokko dhiqama duraan amma immoo gizee lama ol dhiqamuu qaba. Irfeeshiniidha sombi kun yookaan iddoo san yaala gahaa qoricha kanaan hogoggoga ta'e
yoo inni goggoga ta'e kana irfeeshiniidhaan akka dhaabbatu jedhanii amma immoo waa wayii keessa kaa'an hiiktanii ilaaluu dandeessanii keessa galchanii har'a ganama immoo isarratti qorsa kanaa fuudhanii akka tuubboo kanaa kana keessan qoricha keessa kaa'anii keessa gadi awwaalan achi keessa gadi amma kana xumurree gaafa sanya roobii amma roobii beellamni kee har'a galgala immoo kaabombaa fincaaniitti dabarsu kun xiqqoo rakkoo godhateedhanii har'a halkan kana sa'aatii 7tti yoo siif danda'ama ta'e yoo dhiiga wuxxeetiin dhiiga keetii deebi'ee hin laallanaan jedhanii. Yaala ga'a argatte jennaanii akka fayyitu abdii qabda siin jedhanii mana keenya. Amma wanni isaan amma na gaafatan kan iddoo sombaatti gadi ba'u kana mar'imaan achii kana inni suni akka duraanii san odoo hin taane biraa soonii ta'ee murame as odoo hin taane giriitiyoonii moo'issanaan jedhanii hospitaala wayii dhuunfaadha natti manii achirratti muramaa garuu maallaqa si barbaachisa. Akkanatti raakamuurra maallaqa si barbaachisa achitti naan jedhanii ani immoo har'a kunoo tan na gargaaran kaleessa birrii 100 naa kennanii naa danda'ama jennaan hin ta'u akkanatti waan kanaa seennamu natti fakkaatu naan jedhe dooktarri. Hayyee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya egaa Mahammadii baay'ee dhukkubaa jira ammayyuu baay'ee dafqeera kan inni haasa'u. Dirqama gatii ta'eef malee haasa'uu hin danda'u. Kanaafiyyuu namoonni biyya keessaa fi biyya alaa jirtan namni viidiyoo kana argatan hundumti keessanii bira dhaabbattanii obboleessa keenya lubbuusaa akka tursiistan yookiin immoo akka fayyummaa isaa deebistanii fi kabajaan isin gaafannaa. Akka kan biraa qabaate osoo hin taane sababa amantii jijjiirrate qofaaf yookiin sababa shaadaa qabate qofaaf miidhama kana hundumaa reebichaa waraansaa kana fakkaatu hundumaa irraan ga'aniitu maallaqa hedduu fixee jira. Kanaaf namoonni adaraa keessan bira dhaabbattaniitu akka obboleessa keenya deeggartanii kabajaaf jaalala islaamummaatiin isin gaafanna. Sababa shaahadaa qabachuu isaatiif sababa gara islaamummaa dhufuu isaatiif aarsaa gana ga'u aarsaa kaleessa sahaboonni kaffalaa turan hanga qabeenya isaa dhabee ilmoo dhala ofii dhiiga ofii dhabee amma immoo sadarkaa lubbuu ofii dhabuutti jira. Biidhnillaahi ta'aalaa biyya keessaaf biyya alaa warri jirtan warri laa ilaaha illallaan pilaaneetii lafaa kanarratti walitti nu hidhe isa bira dhaabannee akkaawuntii asii gaditti argitan kanarratti akka isa gargaartan akka bira dhaabattanii sababa aafiyaa isaa taatanii rabbi biraallee bor namoota akkanaa kana gargaarre yoo hin jenne wanti nuti bor qabrii keenya keessatti abdannu maalidha? Wanni guddaan qabeenyi keenya guyyaa nama akkanaa kana yoo hin ta'in yoomiif nu oola? Kanaaf hundi keenyayyuu xiqqaa guddaa osoo hin jedhin bakka jirrutti akka gargaarru dhaamsa kooti. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ummanni daawwatti nama waamtan jechuudha. Duris kaastanii kan dhiyoositti seentan kan illee ganaa hojjechuuf karoora qabdan wantoota kana keessatti namoota baay'ee chaalenjiin adda addaa akka quunnamuu danda'u biyyattiin footoo shirraa yookiin wantina shirraa nutti himata waan ta'eedhaaf waan beekamaadha kun waan dur jiru waan keessattis miidhamaa turre biyyi kun jechuudha. Biyyattis hacuucamaa turre waan haaraa miti. Ganaas fuulduratti jabaannee hojjechuutii qabna. Darbe immoo kana dura obboleessi keenya Muhammad Gabbisaa gara shaadaa wajjin illee baay'ee mormaa ture. Fakkeenyaaf keessaa akka Xalhaa kunoo amma nu bira jira. Jara kanaa wajjin Abuu Mu'azzafaa wajjin namoota baay'ee wajjin kan dubbataa ture. Ani illee iddoo ta'etti takka tattalaan ture gaafa inni shaadaa qabate illee jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya nama waamicha keenyaan waamicha islaamummaatiin gara islaamummaatti dhufu namoota baay'eetu iddootti miidhamu jira. Kanaaf kana quba qabaanne obboleessa keenya kana abbootiin qabeenyaa musliima taatan namni laa ilaaha illallah jettan kan gama jirtan kan gamana jirtan kan bahaaf kan lixaa hundi keessanuu bira dhaabannee hundi keenya wal taanee waan qabnuun biyya keessatti yaalamuutu barbaachisa ta'e biyya keessatti yaalchisuu danda'uuti qabna. Lakkii alatti riifar yoo godhe immoo hanga lubbuun isaa keessa jirtutti wajjin dhaabbachuun hanga qabeenyi illee nurka jirutti wajjin dhaabbachuuni dhaamsa kan qofa osoo hin taane waan rabbiin kana duruunitti waan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nutti himanii al muslimu akhul muslim waan jedhanidha. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ما فعل الجهليل فهو جميل يران علماء وانت ربين كنا راوتي مرتنيو بريدا همي آل اتأمنا الله الحمد لله كن قدر ربيتي
gaafuma garaa haadha isaa keessa mar'imaan haadhaa keessa guyyaa 120 jiru garanallee hin dhuftaa gaafuma san rabbi murteessee fi hin waraanamtallee diinki irratti hin miidhamtallee rabbi murteesseef akkuma san baraarummaa lubbuu isaallee rabbi sababaa nu taasisee rabbi isa haa baraaru jedha maqaa rabbii tokkichaatiin inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Egaa guyyaa har'aa kan ittiin argamnu obboleessa keenya ka halkanii guyyaa laaluudhaan dabarsaa jiru sababa shahadaa qabatuutiin albeen jismii isaa bikka hedduu seentee waraantee biratti argamna. Obboleewwan keenya kaafa viidiyoon kun waraabamaa jiruuf warra qaamaan as hin jirre warra fageenya irraa teettanii kheyrii barbaaddaniif waraabamaa jira. Daawwatuun mirga keessan, kheyrii dalagatuun mirga keessanii. Guyyaa har'aa ziyaaraa obboleessa keenyaa Saamu'eel duraan kan ture gaafa isaan tajaajilu maqaan ittiin moggaafame san ture. Guyyaa har'aadhaa immoo maqaa keessaa jaalatamaa filatamaa maqaadhaa Muhammad jechuudhaan moggaafamee sababa islaamummaa fudhatu isaatiin jismiin isaa wawwaraannamee akka viidiyoo gubbatti argitan kana bira teennee argu jirra. Qaamni isaa guutuun wawwaraannamee bakka bakkatti miidhamee jira. Hafuura baafatuu fi deeffatuun guyyaa har'aatti ulfaatee jira. Obboleewwan keenniin namni marruu fayyaa tanaan qoramuu hin barbaadu. Har'atti wanni harkaasa qabu waa mara caalaa fayyaadha. Fayyaa ammoo namni keessa dabree fi fageenya irra taa'ee ilaalu beekuun mala. Kanaaf obboleessa keenya sababa shahadaa qabatuu isaatiin islaamummaa tana argatuu isaatiin sababa rabbiin jahannam irraa isa baraareef jecha jismiin isaa wawwaraannamee qaamni isaa fayyaa hin qabu. Hedduun keessan ni beektan gargaartaniillee jirtan. Har'a qaamaan dhufnee bira jirra. Waan dandeettaniin bira dhaabadhaa. Obboleessa keenya wal haa dhaallu. Haga jirru wal bira jirra. Haga qabnu waliin qabna. Islaamni akkasitti amana. Kanaaf akkaawuntii isinii maxxansinu kanaan akka obboleessa keenya yoo biyya keessas taate biyya alaatis taate wal'aannaa bira jirra. Waan dandeettaniin bira nu dhaabadhaa isiniin jennaa maqaa rabbiitiin isin gaafannaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.